Yoo sii bitee fi tokko tokko bitirtanii. Awwaan naa bittan takka nagarre bitanii keessan numaan beeka. Garuu awwaan tokko iyyuu nagarreetti fayyadamee sin beeku. Alhamdulillah, waan jennee fi galata galchinu. Osoo ifiin binne suufni sii bita dura. Waan hunda siin eegal. Tuni. Haaya abboo. Alhamdulillah. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ergaa keenya tunu bakkaan hin gahatinii akka mallee nu jalaa ta'ee neetworkiin nu darbate deebineerra moo eega deebine nu dhagaa. Ijoolleen Afran Qalloo. Ulfaadhaa, galatoomaa, ijoolleen Afran Qalloo. Akkuma warri dheengadda Finilaandirra naannoo dhihaatiif godhaa jirra. Kan jala Finilaandi sana kara dhihaatiif immoo maallaqni nun dhaqqabne. Warra dhihaatiif maallaqni nu dhaqqabe kan warra Finilaandii qofa amma yogganaatti. Warri kara dhihaatiif waa gumaachitanu nu dhaqqabsiisaa maaloo. Warra Finlaandii qofittii karaa Doktor Asaffaa Tafarraa Abarraa, Doktor Zalaalam Tafarraa Tasfaatiin qofa maallaqa nu dhaqqabeen ala karaa dhihaatiin Zalaalama Abarraa tiin nu dhaqqabe malee karaa dhihaatiif karaa egeree irratti kan ergame karaa dhihaatiif maaloo rabbii jedhaati bakka itti kufnee fi akka itti kufne numa beeytanii, akka taanes numa beeytanii, akka warri dhihaa nu jalaa ta'aa jirus numa beeytanii. Amma dura harxummaa fursii, naannoo harxummaa fursii akka itti gargaara nu dhabnee amaanaan maqaa jaraatiin dhufe ilaarraa nu bira jira, karaatti dhabnee gaafa sana rakkannee jechuudha. Akkuma sana amma immoo isin immoo warri karaa eegammoo akka itti gargaaru immoo yeroo argannu kana bicuusi nu mijeessaa maaloo, nu gargaaraa isiniin jenna. Gargaarsis nu gargaartanu ilaa naannoo leeqaatiif kana jedhaati akkuma ammoo ijoolleen Afran Qolloo wal gurmeessiteeti nama meeqa meeqaan Ayisuuzuu tokko tokko nu bittee amma Ayisuuzuu 9 arganne. Ayisuuzuu 9 jechuun birrii 1,500,000 fi wayi arganne. Eega arganne amma qophiin guyyaa muraasa booda irraa gadee kara bahaatti gadi deemna, hin bobbaana inshaallah. Ayisuuzuu 9 arganne, 19s immoo argachuun keenya mala. Rabbiin kun nama qaba. Nama nama isaatii fi adoodu, nama nama isaatii beela isaa beela'u, nama dhukkubsataa aadu, nama dhukkuba walii aadu numa qabna. Eega qabaanne immoo yeroo hunda kan masjiidaa isin rakkifna, kan madrasaa isin rakkifna, kan manneen amantaa biraa isin rakkifna, kan maalii isin rakkifna, kan buusii isin rakkifna, kan jinnii isin rakkifna. Waa hunduma kanaa wajjiniin immoo isiin kun yeroo kennuu didde, yeroon isiin kennuu diddeef immoo beela waan taateef jara keenya. Jara keenya akkas taane. Sufiyaan maal jette? Kanuma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ulfaadhaa, galatoomaa warri Bahaa keessattuu warri ijoolleen bahaa bahaa. Irra deebinee haasofnee jirra. Asiin dura Yaahiyaan faati. Ijoolleen Yaahiyaan amma dura nu haasofne, Yaahiyaa fi Bayaan, mucaan sunoo tokko. Sadii jarri. Ahmad Naaji. Ahmad Naajiinii fi Yaahiyaanii fi Bayaan yeroo darbe meeshaa Jibuutii irraa fidan akka guduunfameen utuu hin hiikamin ruuzii birrii 4,000,000 meeqaati nutti kennanii Arsiidhaaf jechuu, Arsiidhaaf nutti kennanii geessinee akka sanaan jara biratti hiiknee jechuudha. Warra bishaan gurraachaa jara biratti hiikame ebbo isin biratti hiikamtu jennaan waa bira waan jennu hin qabnu. Jara keenya Yaayaa fi Bayaanii fi Amannaaji, Rabbi waan isiniin maluu olitti isinitti kennu. Wallaahi wallaahi. Akkana aara nu galfachiiftanii aara galfadhaa isiniin jenna. Yeroo hawaasni kee ruuzii isaa hiikkatee ilmoo baattee dhuftee narraa fudhattu an wallaahi guyyaa imimmaan narraa hin buune hin qabu. Ee wallaahi, sila haadha koo taate, haadha kee taate, haadha manaa kee taate, ilmoo kee taate akkuma kanaa beekadhu. Wanni jechuu barbaade. Ilaa jara keenya. Ijoolleen Afran Qalloo nutti jabaadhaa hogguu jennu naannoo keessaniif jechuu kennaa miti. Akkanaa miti. Naannoo keessaniif jechuu miti. Akkanaa miti. Mannaajii fi Yahyaas kaafnee fi kaleessa gaafa hawaasni keenya miidhamus akka gurgurtaadhaaf fidanitti. Fidanitti. Naannoo Arsiitti ijoollee warri buqqa'e nu jalaa miidhame jenneeni. Akkasitti akkanatti ayyee. Kanaafi isa kana hogguu jennu immoo ijoolleen Afran Qalloo quba nu qabaadhaa nuu dabalaa jechuu jenne malee ka Baaleetis ka Booranaatis harka baree kajeelanii harka baran beela'anii ayyee. Ka Baaleetis, ka Booranaatis, ka Wallaggaatis, ka Keessaa'uu yeroo ammaa Afran Qalloo Booranaa fi Wallagga. Akkana. Kanaafuu Ijoolleen karaa Baalee arras birmannaan tokko ni jiran fakkaata. Numa birmatti inshaallah itti jirti sanii. Karratti nuu qabate bakka ga'uu baatu sila beeyta, baatuma tokko lama wal ceesifna malee bari jiraachisaa irraa maanuma. Sababatti isaanii Rabbi biraa waa barbaadan ammoo insha Allah. Kanaaf Tole. suni kanasi. Inni lammaffaani wanni waan kana dhalaa jiru hundi isaatu gammoojjiidha. Akkana. Gammoojjiin hongettu itti baay'ata yeroo baay'ee. Akkana. Gammoojjii hongeen itti baay'attu immoo yoo furmaata waaraa bishaan lafa jalaa qotanii baasanii gatii itti kafalanii hawaasa keenya Bara dhufu akka jedhu wal nyaachisan ofumaaf. Akkasitti wal nyaachisan yoo hin goone bara baraan kadhaatti deemuun kun sirrii waan hin taaneef ammaa fi bishaan waggaa dhufu baafnu har'a nu hin dhaqqabu. Hin dhaqqabu. Hin dhaqqabu. Kana waan ta'eef kun xiyyeeffannoo keessa galee akka warri Sikkoo Mandoo wal gahee dhimma isaa xiyyeeffannaa bishaanii irratti godhee gargaarsa bishaanii maashinaa hojjetaa jiranii. Hojjetaa jiran. Warri Minisootaa hojjetaa warri jiranii. Minisootaa hojjetaa jiran hundinuu itti hirmaatee maashinni dhufu kun immoo Baalee qofa, Boorana qofa, Gujii qofa miti. Oromiyaa guutuu keessa deemee bakka hawaasni keenya jiru, bakka rakkoon jirtu hundatti bishaan baasee furmaata waaraa kennuu akka danda'u Insha Allah. Sanirratti baay'ee yaada. Rakkoo amma jirtuuf immoo ilaa waan haasawamu keessa yeroo hunda rakkoo jira, beela jira, rakkoo jira, beela jira hogguu jennu hin jenna, borullee inuma jenna, iftaanillee inuma jenna. Maaliif? Hanga irra aannutti jechuun kennan oolu. Akkana. Hawaasa keenya rakkoo jalatti dhiisnee biraan deemnu. Akkana. Kana waan ta'eefin haasofna, ka hifate isaa hifatu, Akkana. ka komate isaa komatu, Akkuma. ka mufate isaa Rakkoon mufatu. qabu. Namni nurraan dhumini nu kadhaan dhiisnu. Inni himnu. Kadhaa keenya immoo gaafni nu dhiisnu gaafa furmaata waaraa hawaasa kanaaf finne, bishaan isaa baasnee, lafa isaa magariisnee, inni hojjechuu, qotachuu, hojjechuu dadhabee sadarkaa silaa namoomaa inni gadi ta'e gaafa san wal komanna. Akkana. Ammatti garuu rifeensa duwwaa irratti rifeensa jirutti sabbata maran jedhani hawaasa jiru irratti, hawaasa bulee oolee irratti bishaan baafnaaf waan ta'eef bishaan baasuu dura hawaasa lubbuu isaa baraaruun waan dursuu fi jidduudhaan kanatti as deebine malee kaayyoon keenya bakkuma san jira. Deemsi keenya achumaaf deemaa jira. Kanarra dhaabbadhaati warri duraan kennitan harka kennuu baree hawwan jette. Akka kennuu baree hawwanui ammas immoo warri waadaa keessan seentanii nun guuttan hin guunnetu irra baay'eedha. Ijoolleen amma dura naannoo adda addaa keessa maqaa galmeeffannee qabna abalu jennee silaa uuma miidiyaa irratti hin beeyin hin himnu isin of beeytanii warri waadaa keessan nu seentanii waadaa nu seentan waadaa guuttachuun. Isa dabalataa warra dhaamsa nu dabarsaa jedhu jira. Ilaa wanni isin hin jennu kaasmastas. Waan isin guurtanii walitti qabdanii nu biraan geettan dhaamsa isinii dabarsina. Hawaasa keessan bira dhaabbadhaa, dhaamsa duuchumatti hawaasa Oromootii dabarsina. Warri garee akkanaa, warri garee akkasii, warri garee akkanaa, warri garee akkasii akkana godhaa jennee dhaamsa hin dabarsinu. Kanallee asumaan nu hubadhaa. Nu hubadhaa gaa. Tole baroota. Gaafa nu bira ga'ee jedhe immoo walitti qabnee wanni deemnu 5 miliyoona, 10 miliyoona yogguu ta'u asirraa kanan nu ga'e, achirraa haganan nu ga'e jennee immoo hawaasa keenyatti gabaasa waan galchinuuf Akkana. lakki garee keenyatti hirmaadhaa, garee keenya keessa taa'aa warri jettan san hin dandeenyu, dhiifama nurraa taa'aa. Nutti baay'ate sun. Nutti baay'ate. Wanni jechuu barbaanne garee keessatti nu waaminaa. Garee keessatti nu waaminaa, gareen nutti baay'ate. Garee kana baay'eedha beeytanii isin. Akkana. Gareen inni kaanii asumaaf achi jedha gaa. Addaanis hin beeynu. Addaanis hin beeynu, nu as jirra. Jidduu keenya baharii jira quba qabdanii. Akkas. Bahariin jidduu keenya jiru kun immoo wal nutti hin mul'isu. Akkana. Nu hubadhaa, ijji qurxummii baharii keessatti wal agarti jedhanii. Kana nu hubadhaa. Tana nu hubadhaa isiniin jenna. Hawaasa keenya kabajamoo galatoomaa, ulfaadhaa. Ayisuuzuu 9 arganne, daldaltoonni warri biyya keessaati kan ayisuuzuu salgan kana nuu kenne. Ijoollee namni biyya alaa keessa hin jiru. Jira? Hin jiru. Dheengada baga warra biyya keessaa jennee iyyine. Ayisuuzuu 9 arganne. Warra biyya keessaatu ayisuuzuu 9 nuu kenne. Amma tasaabii tokkotti yeroo walitti deebifne yookaaniif immoo makiinaa siinotiraakiitti yeroo walitti deebifne jenne asirraa dhaynee naannoo keessatti mayyuuni waan isiin guyyaa har'aa keessa jirtu. Shee Abdullaxiif Mattaan ofii isaaniitiif iyyi Aramayaa dhaqanii mayyuu dhaqanii waanuma uummanni itti jiru dhaqee ilaala jedhanii ijoollee kitaaba qaraa isaan jiranu dhaabanii ofii isaaniitii dhaqanii har'a naa bilbilan. Har'a yeroo naa bilbilanu mayyuu akkamii jechuun gaafadhe. Mayyuu jiruu hin qabu naan jedhani. Amma wahin kadhadhee dhufee jedhan mayyuun. Maal? Beela'uu wajjinin asuman naa sabaraa jedheen kadhee dhufee. Dhaqee amma dhaqeetan ijoollee waa kadhachuu beektu dhaqee isinii kadhaa isiniif kadhattu ijoolleeni. Maal jedhanii silaahuu namni nu danda'u Wallaggaa. Wallaggatti dheessinaa, bakki nuti itti baqannu duris Wallaggaa. Hoggii asirraa buqqaane Wallagga baqannaa. Bakka itti baqannu ka biroo hin qabnu, Wallagga baqannaa, Wallagga dheessinaa. Amma duras dheessinee jennaan. Lafa balliftee afaan ballifattee nu simattee Wallaggaa arra immoo ofiifuu akka hin taanetti jirti, isiidhumatti baqannaa naan jedhanii. Naan jedhanii jennaan, egaa Wallaggatti hin baqatinaati, Wallagga lola adda addaa, waliigaluu dhabuu adda addaa, rakkoo adda addaatu biyyattii keessa jira. Hin baqatinaati, asumatti waa isinii kanannaa jedhee tan waadaa seenee dhufee, asuma hangasuu naa tura. Wallaggatti yoo dheessitan du'a adda addaatiif affeeramuun keessan hin mala. Waan nama ajjeesaan beekanii an jennaan, ciifnee beelaan du'urra deemanii waan uummanni ittiin du'u san hin du'u irra gaariidha jedhanii jennaan, lakkisaa akkanaa miti jedheen kadhee dhufee. Jara keenya, baguma addeetti godaannuu qabaanne, walis haa loltu, walis haa toltu. Wallahi akkas. Hangara tokkoon immoo, yaa Rabbi, alhamdulillah, Wallagga dheessina jedhanii, ishoo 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 ishoo, baguma ambatti dheessinan jedhin, baguma bakka biraatti dheessinan jedhin, baguma bakka itti dheessan sanillee himatan. Bakka itti dheessan of folanillee baga himatan, ishoo bagaan jedhan, bagaan jedhe, ittiin gammade, hedduun itti gammade. Maa dheessuu gammaddamu, buqqa'uu gammaddanaan hin jedhina. Buqqa'uun gammanne, dheessuun gammanne. Maal jennaan, eega baqachuun godaanuun jiraate, bakka itti godaannu baga qabaanne hin jedhe boo. Ka ofiitti dheesse. Ee, bakka ofiitti dheesse, muka ofiitti dheesse, lafa ofiitti dheesse, lafee ofiitti dheesse boo. Akkanatti hin beekaan siluma. Egaa hawaasa keenya kabajamoo, eega akkana ta'e, utuma inni hin dheessin achumatti akka nu dhaqqabanu nu godhaa. Namni tokko midhaan kumtaala 1 yoo nu dandeesse, karaa egereetiin, karaa kallattii egereetiin, egeree wanni nu isiniin jedhaa jirruuf, dhuunfaa irratti birriin hin galu, birriin hawaasaa. Birriin uummataa mootummaatu to'ata. Gibir maali maqaan isaa, riippoortii qaba. Gibirii qaba. Waa hunda qaba. Kallattii seera qabeessa bulchiinsa qaba. Heera qabaat, boordii qaba. Abbaa bira dhaquu qaba. Abbaa bira dhaquu qaba. Abbaa biraa fuudhame qaba. Kanaaf riippoortiidhaafis akkaawuntii dhuunfaa nuun gaafatina. Akkaawuntii dhuunfaa irratti horiin kanaa hin galu. Akkaawuntii gargaarsaa irra gala. Akkaawuntii gargaarsaa irra galuu riippoortii jira. Nama nu kunoo akkanaaf riippoortii. Warri biyya alaa dhufaa jirtanii, raayyaa dhufaa jira, maaliin dhufaa jira eegaa jettanis, namni sagantaa kana qabu hin jiru, achumaan quba qabaadha. Akkam? Raayyaas dhufaa jira, Swiidin dhufaa jira, maaliin dhufaa jira jedhanii gareen garee uumee taa'aa jira. Kanaafuu Akkamitti bakki maaltu jira, waamicha jira? Hin jiru, waan takka illee hin jiru. Hanquban qabu ka. Waan hin dhageenye. Akkas. Waan akkanaa jira. Raayyaan dhufaa, anoo utuun hin waamamin hin owwaadhamoo maamaraatudha moo? Akkan. Eh? Kanaaf Obbo, utuun hin waamamin hin owwaadhu. Lakkisaa abbo. Warra utuu waamamin owwaatu miti yoo warruma akkuma kana malee nagaadhaa gaa jirtanii.